Hayyee, harka fuunee, akkam jirtu hordoftoonni fi jaallattoonni yuutuuba keenyaa? Baga nagaan deebitanii, baga nagaan dhuftan isiniin jennee jirra. Kun yuutuuba keessan Yaaqoob YouTube channeliidha. Ani Barsaa Yaaqoobiiti. Egaan akkuma beekamu as yuutuuba kana irratti barnoota afaan Oromoodha kan waliin barannu. Har'as akkuma barame mata duree haaraa qabannee achii as dhufnee jirra. Isa fuuldura barnoota keenya kana mana mana keessan teessanii barnoota afaan Oromoo dubbisuudhaaf, barreessuudhaaf, barachuuf fedhaaf hawwii guddaa kanneen qabdan, biyya alaas biyya keessas teessanii kanneen barachuu barbaaddan, toora lakkoofsa bilbila iskiriinii irratti argamuun karaa imoo, karaa waasaappii, karaa telegiraamii, karaa isinii mijatee, sa'aatii isinii mijate hundumaatti barachuu ni dandeessu isiniin jennaa jechuudha. Hayyee, akkuma beekamu kana dura barnoota mata duree adda addaadha kan waliin barachaa turre. Isa immoo karaa yuutuuba keenyaa seentanii ilaaluu dandeessu. Kanneen isinitti mul'ataa jiran kun hundi isaanii, kunis barnootuma asirratti hojjennee asiin ilaalamaa baratamaa turedha jechaadha. Har'as mata duree tokko qabannee dhufneerra. Mata dureen nuti har'a irratti hojjennu waa'ee maaliiti? Dandeettii maalii gabbifachuudha? Dandeettii dubbisa dubbisuu keenyaa gabbifanna. Dubbisa tokko akkamitti dubbisna kan jedhu isa gabbifna jechuudha. Fakkeenyaaf, jecha tokko tokko gaafa dubbisuu dandeenyu, jechoota sana walitti hinnee maal goonaa? Hima goonaa jechaadha. Mammaaksa irratti shaakallaa jechuudha. Mammaaksa irratti shaakallaa. Mee ilaalaa kana. Lakkoofsa 1 jedhee asii kaa'ee ilaalaa, akkasitti sararee agasitti jira. Kun jechootatu maal ta'ee jira? Kun jecha tokko, kun jecha tokko, kun jecha tokko, kun jecha tokko, kunis, kunis, kunis. Yoo xiqqaate jechoota meeqadha kuni? Jechoota torbaadha. Jechi torba maal ta'ee jira? Hima ta'ee jira jechuudha. Hima ta'ee jira. Mee waliin haa dubbisnu, waliin haa dubbisnu, wal faana haa dubbisnu. Maal jedha kuni? Ollaa jedha. Kunoo arrabaan jedha. Kunoo jira jedha. Kunoo akkamittaan ishii. Kunoo guddadha. Kunoo jette. Kunoo gurri. Egaan fayyaa kanaa yookaan hunda kanaa gaafa walitti dubbisnu maal jedhaa? Ollaa arrabaan jira, akkamittan guddadha jette gurri. Mammaaksa jechuudha. Ollaa maalii jirti? Ollaa arrabaa jirti. Akkamitti guddadha jette gurri. Kun maal ibsaa? Hiika yookaan galumsa qaba mammaaksa ta'ee. Mammaaksa keessatti hiika yookaan galumsa qaba. Amma egaa nuti hiika yookaan galumsa isaa sana osoo hin taane, dandeettii dubbisuu keenyaa ittiin gabbifachuudhaaf maal goonaa? Kanaaf kana kan fakkaatan maal gochaa deemnaa? Dubbisaa deemnaa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Ammas ilaalaa, lammaffaarra kan jiru kana maal jedhaa? Kun jecha tokkodha. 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 Jecha meeqaadha kuni? Jecha shanidha. Jecha shantu maal ta'ee jira? Hima ta'ee jira. Sekeendii 5 siniif kenna, mee dubbisaa. Baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee gaariidha. Dubbistaniittu jedheen amana. Dubbistaniittu jedheen amana. Maal jedha kuni? Kun dhabaaf jedhamee ture, dhabaaf kunoo malee, kunoo cirriin, kunoo cooma, kunoo kajeelti. Maal jedha gaa walitti guunnee gaafa dubbisnu? Maal jedha walitti guunnee gaafa dubbisnu? Dhabaaf malee cirriin cooma kajeelti. Sababa dhabaarraan kan hafe cirriin maal kajeelti jedha? Cirriin cooma kajeelti jedha. Dhabaaf malee cirriin cooma kajeelti jedha. Baay'ee gaariidha. Asirratti mee gaaffii qabdu yookaan yaada qabdu, yaada keessan nu beeksisuu yaala. Barreeffamaan yoo dhiistan, bilbila lakkoofsa iskiriinatti argamu kanaan illee nu bilbiltanii yaada qabdan nu biraan ga'uu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf, dandeettii gabbisuu keenyaa, dandeettii dubbisuu keenya nu gabbisa waan ta'eef, jechoota kanaaf kana fakkaataa yoo dubbisne, more dandeettii keenya maal godhaa? Wal kaasaa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Amma meeqaffaa keenya irraa? Sadaffaa keenya jira. Sadaffaa ol dubbisuun, sadaffaas kun jecha tokkodha. Kun jecha tokkodha. Kun jecha tokkodha. Kun jecha tokkodha. Kun jecha kan biraadha. Kunis jecha kan biraadha. Yoo xiqqaate jecha meeqa kuni? Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba. Jecha torbatu maal ta'ee jira? Hima ta'ee jira jechuudha. Mee jechoota torbaan kana waliin haa dubbisnu. Sekeendii 5 isiniif kennaa, mee dubbisaa. Baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee gaariidha. Dubbistaniittu jedhee nama naa. Dubbistaniittu jedhee nama dadhaa. Maal jedha kuni? Haati fi gabaan waan namaaf laattu hin beektu jedha. Haatiif gabaan maal hin goote jedha? Haatii fi gabaan waan namaaf laattu hin beektu jedha. Haatiif gabaan waan namaaf laattu hin beektu jedha. Haatii fi gabaan waan namaaf laattu hin beektu. Kun mammaaksa. Egaan asirratti waan isin beekuu qabdan kun haati jedha. Jechi haati jedhu kun maalidha? Sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaadha. Fiidha. Fiin immoo wal qabsiistuudha. Wal qabsiistuudha. Haadhaa fi jecha bira wal qabsiisaa jira jechaadha. Ishi kunoo gabaan jedha. Gaa gabaabaa baa dheeraa gabaan. Eshi akkasiidha. Tole kan itti aanu kunoo waa dheeraa naa tokko waan waan tole eshi kun maal jedhaa naa gabaabaa maa dheeraa faa ofirraa qaba namaaf namaaf tole eshi kunoo laa dheeraa tuu jabaataa gabaabaa laattu laattu tole eshi kunoo hii gabaabaa naa tokkicha hin hin jedha eshi kunoo maal jedhaa bee dheeraa kaa taa tuu gabaabaa asirratti waan isin hubachuu qabdan kun qoma maaliiti mee asitti kaa jira asitti taatu jira mee kun qoma maaliiti qomoo irra butaati hin beektu jedhame jedhe beektu kan jedhu kuni qomoowwan irra butaati jechuudha ayyee baay'ee gaariidha. Barnoota keenya kana akka jaalachaa jirtan hawwiidhaan akka eegaa jirtan shakkii hin qabnu. Egaan gara fuulduraatti barnoota kanaaf kan fakkaatu argachuudhaaf YouTube keenya kana subscribe godhaa. Yaadaaf qeeqa qabdan immoo koomentii irratti nuuf kaa'aa deemaa. Bilbila illee nu quunnamuu dandeessu. Ammas gara barnoota keenyaatti haa deemnu. Maal jedha kuni? 1 2 3 4 5 6 jecha 6 jecha 6tu walitti hidhamee jira. Jechoonni ja'an kun hima ta'anii jiru jechuudha. Mee sekeendii shanan isiniif kenna dubbisaa mee kanas. Hayyee baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Maal jedhaa? Sa'a bonni ajjeese ganni maqaa fuudha. Sa'a bonni ajjeese ganni maal godhaa? Ganni maqaa fuudha jedha. Sa'a bonni ajjeese ganni maqaa fuudha. Asirratti waan isin hubattan kun maal jedha? Sa'a jedha. Hirra buta qaba. Osoo hin taane hudhaa qaba kun. Sa'a jedha. Tole kunoo boo gaabaa ni jabataa jedha. Ni jabata gaa bonni. Tole kunoo A gaabaa J jabaataa dheeraa C gaaba ajjeese. Tole. Eshi kunoo gaa gaabaa ni jabaataa gaa gaabaa ganni. Tole. Eshi kun maal jedhaa? Maa gaabaa qaa dheeraa maqaa. Tole kunoo fuu dheeraa dhaa gaabaa fuudha. Walitti bunnee gaafa dubbifnu sa'a bonni ajjeese ganni maal godhaa? Maqaa fuudha. Sa'a bonni ajjeese ganni maqaa fuudha. Baay'ee gaariidha. Tole ammas ilaalaa kana. Ilaalaa kana shanaffaa kana ilaalaa mee ilaalaa kana. Kanas sekeendii meeqa isinii kennaa? Sekeendii shanan isiniif kennaa mee dubbisaa. Ayyee baay'ee gaariidha. Dubbistaniitu jedhee nama naa saree hamaa warri duuba qalata. Baay'ee gaarii. Mee haa dubbisnu. Saree hamaa warri duuba qalata. Maal jechuudha mee hiikni isaa maali? Isa isiniifan dhiisa. Asirratti waan nuti har'a barannu waa'ee maaliiti? Dandeettii dubbisuu keenya gabbisa waan ta'eef saree hamaa warri duuba qalata. Warri duuba duubaan jedhu immoo duuba duubaa qalata. Waarri jedhu kun warri jedhamu kun hamma jedhu kun immoo hamaa jedha. Agartanii? Kun immoo saarriin jedhu saree jedha kun. Sana jechoota kana qomoo isaanii adda baasuudha gaheen keenya kanarraa. Kan guyyaa boodaa immoo hiika hiika isaanii wajjin itti deebi'uu dandeenya. Tole mee kanas ilaalaa mee ilaalaa kanas sekeendii shanan isiniif kennaa mee dubbisaa warra kanas. Ayyee baay'ee gaariidha baay'ee gaariidha dubbistaniitu jedhee nama naa soo gaabaa daa dheeraa sodaa abjuu hirriba malee hin bulan. Irra deebinaa irra deebinaa sodaa abjuu hirriba malee hin bulan. Ayyee jecha kana laalaa maal jedhaa sodaa abjuu hirriba malee hin bulan. Abjuu sodaatteef hirriba malee hin bultuu jechuu isaati. Hiika isaa isinitti hiikkadhaa. Asirratti mee jecha si kaasee rakkise kamidha mee? Kamidha mee jechi kaasee rakkise gaafa dubbistan? Tarii kun si rakkisuu danda'a abjuu jedha. Abjuu maaliifi aan sagalee qofaatti qaba si rakkisuu danda'a. Asitti hirriba jedha. Raan jabaataadha. An kanaa achi wanti si rakkisu jira jedhee yaadu jechuudha. Baay'ee gaariidha. Tole, torbaffaarra geenye jirra. Torbaffaarra geenye jirra. Torbaffaa mee dubbisaa akkanas sekendii 5 isiniif kennaa. Ayyee baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Dubbistaniitu jedhee namanaa maal jedhaa? Osoon baay'ee gaariidha. Osoon ishi kolfuun tole gubadha tole jette tole akaayin ayyee baay'ee gaariidha. Al tokko irra deebinaa. Osoon kolfuun gubadha jette akaayin. Osoon kolfuu maal ta'a gubadha jette akaayin. Osoon kolfuu gubadha jette akaayin. Mee as keessaa kun maal jedhaa? Osoon kunoo kolfuun kunoo gubadha kunoo jette kunoo akaayin. Osoon kolfuun gubadha jette akaayin. Mee jechi moor jechi ajaa'ibaa yookaan jechi xiqqoo ishee as keessaa nama rakkisu kamiidha? Jechi as keessaa nama rakkisu kamiidha mee? Mee jechi si rakkise as kiyaa? Jechi as kiyaa si rakkise akka kootti jechi as kiyaa si rakkise jedhee yaadu kun maal jedhaa? Akaayiin tole. Kunoo kolfuun tole. Kunoo jette. Kunoo gubadha normaal jecha sasalphaadha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha kana fakkaata. Ashi saddeetaffaa irra geenye jirra. Saddeetaffaa ilaala kana. Kanas sekeendii 5 isiniif kennaa. Mee dubbisaa. Sekeendii 5 isiniif kenna dubbisaa. Hayyee baay'ee gaariidha. Maal jedhaa? Hunduma jaallatan tokko dhaban. Irra deebina. Hunduma jaallataan tokko dhaban. Hunduma jaallataan tokko dhaban. Hunda jaallachuutti maal ta'e tokko dhabee jechuudha. Baay'ee gaarii. As keessaa jechi isin rakkise kamiidha? Comment section irratti na beeksisaa. Kana kanaan biraa dabarru gara gaaffii sagalaffaa. Sagalaffaa kanas daqiiqaa 5 isiniif kennee jira. Mee dubbisaa. Hayyee baay'ee gaariidha. Dubbistan jedhee namanaa. Tole. Horiin tole. Deegaa tole. Qarreerra tole. Dheeda baay'ee gaariidha. Olitti maal jedhaa? Horiin deegaa maal ta'e jedhaa? Horiin deegaa qarreerra dheeda. Horiin deegaa qarreerra dheeda. Baay'ee gaariidha. Horiin deegaa qarreerra dheeda. As kiyaa jechi isin rakkisu jecha miidha. Tarii kun isin rakkisuu danda'a. Qarreerra hoo kanaa achi jechi biraa isin rakkisa jedhee hin yaadu. Baay'ee gaariidha. Eshi kun maal jedhaa? Sekeendii 5 isiniif kenna kanas sekeendii 5 isiniif kenneera. Mee dubbisaa. Ayyee baay'ee gaarii dubbistan jedhee namanaa. Mee haa dubbisnu. Haa tole. Hafuun biyya ishi abbaa tole ofiitti tole nama tole hambise al tokko irra deebinaa al tokko irra deebinaa haafuun biyya abbaa ofiitti maal ta'a nama hambisa. Haa hafuun biyya abbaa ofiitti nama hambisa. Baay'ee gaariidha. Haa hafuun biyya abbaa ofiitti nama hambisa. Baay'ee baay'ee gaariidha. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel ani barsaa Yaaqoobiiti. YouTube keenya subscribe godhaa, like, share, comment godhaa hiriyoota keessaniin biraan ga'a. Gaaffiif yaada qeeqa yoo qabaattan comment section irratti nu beeksisa. Hayyee gaaffii lama tokko tokko lamatti daballee kana booda itti deebina. Mee 11ffaa kana haa dubbisnu. 11ffaa kana haa dubbisnu. Sekeendii meeqa isinii kenna? Sekeendii 5 isiniif kenna. Mee dubbisaa. Ayyee baay'ee gaarii baay'ee gaarii dubbistaniitu jedhee manaa maal jedha? Malannee boolla lama qotanne jette hantuunni baay'ee gaariidha baay'ee gaariidha. Malannee boolla lama qotanne jette hantuunni. Malannee maal goone? Boolla lama qotanne jette hantuunni. Asirratti waan isin hubachuu qabdan kun maal jedhaa? Malanne. Kunoo boolla, kunoo lama, kunoo qotanne, kunoo jette, kunoo hantuunni. Malaanee jedhu amma kunan. Malaanee hin jedhu. Maal jedha garuu? Malannee jedha. Malaanee kan jedhuu fi malannee kan jedhu garaagarummaan isaa maali? Comment section irratti yaada yoo qabaattan nu biraan ga'a. Booda isin ibsuu yaalla. Kana fakkaataa barnoonni keenya guyyaa irraa. Subscribe godhaa, hiriyoota keenya ta'a. Maatii keenyatti dabalamaa. Yaada qeeqa yoo qabaattan nu biraan ga'a. Bakka nagaa turaa, horaa bulaa, deebina viidiyoo biraan nagaa walitti deebinutti.